Ani biyya Kuwait jiraadha. Guyyaa tokko abbaan manaa madaamii koo reefu fuudha ture. Garuu qarshii guddaa naa kennee akkan waliin ciisu na gaafate. Tole qarshiif biyyaa bahe jedhee anis waliin ciise. Har'a waggaa 5 guute. Har'a garuu qaama saalaa koo dhukkubaa hin beekamne godhatee amma rakkoo guddaa keessa jira. Ani siin dhiisu qarshii guddaa sii kennee jira jedhee natti taphata. Ani garuu dadhabee jira. Gara biyyaa galuu jennaan na dide. Mee maal naan jettaa lubbuu koo? Waynee balaachoo, waynee balaachoo, waynee balaachoo. Wayne kisara, wayne kisara, wayne balaachoo, wayne kisara. Isin gorsee dadhabe amma isin arrabsuu kiyya bakka kanaa booda sa'aatii isinitti fudhee daqiiqaa isinitti fudhee keessa wargi yuutuubii kana banee ji'a 7 fi argi yuutuubii kana bane akkas na fakkaate. Yuutuubiin kun jalqabaa agarraatti waa'ee magorsaati irra caalaa badaa waan tokko keessa hin jiru. Yuutuubii keessa tokkotullee waa'ee jaalalaa waa'ee maal Sa'idoo Roozaa haasaa malee kuni waa'ee shamarra biyya Arabaa ilaallata. Osuma ani isaan gorsuullee garuu egaa warri waggaa 5 seenaa waggaa 5 barreessitan isinirraa ilaalamu. Obboleettiin keenya kuni waggaa 5 guutuu natti taphatee gara biyya kiyyaa galuu barbaada. Qaamni saalaa kiyyaa dhukkuba hin taaneen faalamee jira jettee jirti. Ijoolleen gaafa gaaffii na gaafatanii na qofaa osoo hin taane warra koomentii irra jala dubbifachuuf gaafatu. Maaliif yaada isin barreessitanii fi maal akkasin jettan isinirraa wanti jechuu fi isinirraa koomentii keessan dubbifachuu fi yaada isinitti dhufe obboleettiin keenya kun koomentii ishee ol isiniif baasee jira. Koomentii yeroo baay'ee maaliif ol baasaa? Namni keenya tokko ijji isaan argu waan ta'eef akka dhiyeessaa fuutee nu xoreessitaa kan naan ijoollee hin jira. Koomentiin asuma jalatti barreeffame jira. Viidiyoo mani kaleessa gadda jala jira. Garuu ijoolleen yoon akkatti haasa'e seenaa kiyya maal na baasuu diddee seenaa kiyya maa akkana gochuu diddee ka jedhantu jira ol babbaasa koomentii malee yuutuubii irratti rakkoo guddaa uuma jechuudha. Koomentii namaa yeroo hedduu ol baasu maaliif abbaan yuutuubii akkatti nama qeeqaa jirtu yookaas immoo nama arrabsaa jirtutti si ilaala waan ta'eef faayidaa naaf hin qabu naaf miidhaadha waan akkasii. Lammuu akkasittiin hojjedhu ijoolleen dhiifama narraa taasisanii jechuu barbaada. Warri koomentii keessan waliin babbaafne akkasitti yeroo hundaa walitti aansee yoo ol baase yuutuubiif rakkoodha jechuudha. Yuutuubii waan akkasii hin eeyyamu. Rakkoo obboleettii keenya kana agartanii jirtanii koomentii ishee rakkoo guddaa keessa jira. Qaamni kiyyaa na dhukkubee jira gara biyyaa nagashii jennaan birrii guddaa sitti baasii naan jedhee jette obboleettiin keenya. Fakkeenyaaf Arabni birrii guddaa maaliif kennee nutti taphata yoo jennee deebinee of ilaallee mucayyoon tokko gaddamaan naan jettee Arabni bareedaa miidhaginaan shurrubbaan yookaan rifeensa mataa waa hedduun nu caalan jennaan noo nuti caalaa qulqullinaan illee waan hundaa illee nuti caalaa jette obboleettiin kiyya tokko baay'ee natti aarte. Akka nuti qulqullinaan waan hundaan caalluun hin beekaa gin abbaa manaa isaaniif haadhuma manaa isaaniitu warqiidha ture. Garuu Arabni maaliif qarshii guddaa nutti dhangalaasee madaamii sanarra yookaas immoo haadha manaa isaarra nu jaalata jennee as gabaabumatti yoo yaadne fakkeenyaaf abbaan manaa tokko haadha manaa isaa seeraan itti fayyadama. Maaliif haadha manaa isaatii maaliif naannoo haa ijoollee isaatii haadha manaa isaa jireenya isaa boruuti waan ta'eef isaa warqiidha waan ta'eef qas jedhee karaa rabbii uume itti fayyadama jechuudha. Siin garuu maaliif si bite maallaqaan? Maal waan taateef si bite? Tokkoffaa gaafa Arabni maallaqa isinii kennee isin akka bitamtan beeka. Gaafa Arabni maallaqa isinii kennee akka bitamtan yookaas immoo akka qaama keessan gurgurattan akkasitti beeka. Ani dadhabee na dhiisuu didee gara biyya nagashi jennaan didee minim yeellam fudhattetta waan ta'eef sa'aatii barbaade sitti taphachuuf mirga qaba. Inda'uun luka kee lamaan girgiddaa kana fannise sitti taphachuu dhiisee jedhee yaada. Ijoolleen tokko nama aarsitanii dhugaa rabbi nama aarsitanii. Inumaayyuu seenaa kiyya ol naa baasiettanii qaanfattanii dhugaa rabbi innaa maal isinitti fakkaate gaafa bitamtan fakkeenyaaf obboleettiin kun qarshii guddaa naa kenneette. Qarshii guddaa sii kenne ani immoo hin dadhabee gara biyyaa galuu barbaada jette. Gaafuma aandi jettanii qarshii guddaa sana Arabarraa fudhattanii akka gara biyya keessanii hin galleellee akka qaama keessan gurgurattanillee beekuu qabdan. Kana hunda gaafa balaan tokko qaama keessan irra gahe yookaas immoo qaama hormaataa keessan infekshinii adda addaa dhukkuba adda addaa balaa adda addaa yoo isinitti fide Arabni sun ka ofii sitti fincaa'u maaliif beektaa dhukkubni isarraa qannasuuf dhukkuba qaba barinni dhugaa rabbi haadha manaa isaa
ukkuba sana amma fakkeenyaaf ukkuba baay'eetu karaa fedhii namarraa ka bahu jira dhugaa rabbi. Araboonni namoonni baay'een biyya keenya jira namoonni ukkuba coobxoo ukkuba adda addaa qaban ni jiran. Kanaafuu arabni sun immoo ukkuba maal akka inni qabu beekta. Ukkuba maali akka isaan qaban beektame amma fakkeenyaaf ani qarshii jedheen biyyaa bahee jireenya koo fooyyessuuf akkas ta'ee hojjedhuu fooyyessi habiibti jireenya kee warri gara fuula duraattis waan akkanaa itti yaaddan warri arabni sin rakkisaa jiru ani maarsiin jedhe yeroo hedduu viidiyoo keessatti yoo arabni sin rakkiste bahaa kunoo markii keessatti agarsiisaa jiran harka kiyya luqqa'ee waggaa meeqa kushinaa arabaa kana keessa abba dhugaa rabbi sinitti sinii galee waan akka isinii mudatu kanaa na mudachuu dhiisee miti namni na gaafachuu dhiisee miti rakkoon adda addaa ibeef miti maal sii godha qaama kee gurgurattee harkuma kee kanaan luqqaateetu hojjettee jijjiirama biyyaa baate sanaa jijjiiramtaa jedha. Arabni eessattuu Itoophiyaa keessattuu irri keenya baalageedha. Abbaaf eessi gaafata garuu immoo kan of kennu abbaadha. Sinii galee kanaaf ijoolleen rakkoon kiyya akkasii qaamni kiyya akkasitti na dhukkubu jira jette amma obboleettiin keenya. Ani obboleettii kiyya akka nama tokkotti akka atillee mucayyoon kun xiqqoo narra yaada kenniti jettee na gaafatte yaada kiyya xiqqoo sii qoodu yoo barbaade gara biyyaa sin gashuu birrii guddaan si bite waan ta'eef dhukkubsattee dhiifattee dantaa keeti jedhee natti taphachuu jiratte manichaa badi bakka manichaa badii biiroo deemi yookaan poolisii of kenni gara Itoophiyaa gali bakka. Ijoolleen kamiyyuu ta'a eenyuyyuu ta'a yoo fakkeenyaaf arabni sin gashuu dide waan akkasii baalagee isinitti taphata yoo ta'e hin taa'ina manicha maraattani maa jetti miiliyoona hin ta'in damoosni kee ji'a tokkotti maa miiliyoona tokkotti maal sii godha fayyaa keerraa kana amma mucattiin kun qabeenya guddaa biyyatti godhee jira birrii guddaa biyya argadhee jira garuu immoo akkuma hin beekamne godhate qaamni saalaa kiyyaa qabeenyatti biyya naqxe kun amma si fayyisuu hin danda'u jechuudha sii galee. Waan akkasiin fayyadu ganaa biyya galtee qabeenyi sana gurgurtee yookaan qaamni saalaa kee kun yookaan dhukkuba wayii irra ga'ee ta'uu mala yookaan waa tokko ta'uu mala yookaan opereeshinii goonasiin jiru waa hedduu jira. Kanaafuu qabeenyuma yeroo sanaa fakkeenyaaf birrii arabni hodhu doolaara jedhee sirra naqee isuma ilaalta osoo hin taane arabni kun maallaqa kana naa kennee booddee immoo maal narra geessisuufi jettee qaama kee to'achuu qabda. Indee wanta qaama kee caalee jiramu maa waggaa 30-40 teenye biyya arabaa kana keessa dhugaa rabbi of jijjiiru yoo barbaadde taa'e rakkoon qabu galaafaa heerumaa deebi'aa ilmoo tokko godha deebi'aa fakkaa indee asii akkas ta'e ani kanaaf jedheen biyyaa bahee maal gochuudha qaamni kiyya akkas ta'e sana ta'e qoosheem waggaa 5 duraan silkiyyuun qabu barbara sinama waan akkana haasoftan kana baraan silkiin qabne isinidha addunyaa bukeessa turtan dhugaa rabbii silkiin qabani barasan argi silkii qabreef waggaa 4 fidne sani naannoo waggaa 3-4 silkii malee hojjechaa ture dhugaa rabbii indee maal taatan ijoollee keenya sheem dhukkuba adda addaa isin dhangalaafatte namni dhugaa rabbii balaa adda addaa maxifoo adda addaa fudhattanii gara biyya galuu deemtan indee fayyaa qabdanii warri koomentii akkasii inni waayuma barreessitu barreessuun keessa waan gaariidha namootaaf barumsa ta'a isinis immoo gorsa waa tokko fudhattu obboleettii keenya koomentii jalatti yaada keessan qoodaa fi namichi akka biyya hin galle akka biyyallee hin gashine birrii guddaa akka itti baase ishee taphachaa jiru isinitti himattee jirti na qofaa miti hordoftoota hundaatti himattee waan ta'eef koomentiin kun hunda keessan ilaallata koomentii jalatti waan isheen gochuu qabdu barreessaa fi ani yaadni kiyya erginni gara biyyaa sin gashuu maallaqa guddaa sirratti dhangalaasee jira sa'aatii barbaade sitti taphadha sa'aatii barbaade akkas ergi jedha ta'ee kallattii umaan deemtee harka poolisiitti kennachuu yookaan gara biiroo deemuu jechuudha sinii galee kana bichaadha furmaanni jiru malee arabni nagashuu dide jedhee waggaa 5 waggaa 6 taa'ee natti haa taphatu akka mangodha indee habiibti qaamni tortoree raammoo keessaa gadi harca'ee booddee immoo abiittu duute si baalaa keessa si buusuu jechuudha sii galee kanaaf rakkoo akkasii keessa dafaa of baasa warri rakkoo akkasii keessa jirtan keessa baha yoo immoo ganaa itti deemaa jirtu ta'e immoo hin shaawwadamina waan akkasii ittiin galina birrii miiliyoona meeqa haa ta'u qaama keessan akkasiin gochisiisinaa raba dhugaa rabbi isinitti waan takka waan sin fayyadu hin qabu ijoollee baay'ee nama koomentii jalatti nan arga anallee akkas naan jedhee anallee akkas na godhe anallee waa baay'ee jira garuu yeroo hedduu irraa oli baasee hin haasa'u maaliif yuutuubiitu rakkoo qaba akkuma dura isiniin jedhee jechuudha malee ijoolleen keenya rakkoo waan akkasii keessa
nuti rakkoo biyyaa nu baase ogumatti birrii barbaacha biyyaa baane garummaa waan akkasii yoo barbaaddan Itoophiyaa keessa jira hoteela keessa deemtanii waan akkasii hojjechuu yoo dandeessu ta'e dhugaa rabbi malee akkanuma ani kanaaf hin biyyaa bahe jedheen qarshii guddaan itti angalaasii waan akkasii indaa'um arabni isin bituun ishee maaliif beektan osoo haadha manaa qabu ati koo haadha manaa sanaa bareeddee miti inni koo finyaansaa qabateetu waan godhe isin biraa deema waa itti urgooftee itti bareeddee dhiqattee dibatte moo foolii shunkurtii foolii shintibeetii miicuu kanuma keessa too isin dhaabattanii aayidoon akkamitti akka inni maallaqa isinii kennee waan kana isin gaafatu hin beeku dhugaa rabbi ani arabichumtiyyuu fayyaa jedhee yaadu bara namichumtiyyuu fayyaa qaba jedhee yaadu ukkuba sammuu faa qabateenna sammuun isaa tuqaa wayii qabateenna kan jedhamu na shakkisiisa dhugaa rabbi yoo kaas immoo akkuma dura isin jedhe ukkuba adda addaa isinitti dabarfachuuf yoo ta'e malee maaliin araba caallee arabni nu gaafatan bare yeroo tokko naan galuu dhugaa rabbi nyaata hojjechuu mana qulqulleessuu okay kun dhugaadha sirri arabni eessattuu nama qulqullina mana gaaruu osoo haadha manaa reef fuudhee jiru akkamitti dhufee immoo sarrataniif birrii kennee koottu waan akkasii waan sheemidha ijoollee keenya waan akkasii irraa bareechaa of eegaa obboleetti keenya rabbi si biraa haa jiraatu rabbi si haa gargaaru rabbi fayyaa kee guutuutti illee si haa deebisu garuu hamma dandeesse mana sanaa baduu yaalii gara biyya kee galuu yaali malee teessee ofittiin taphachiisin amsa kiyya.